Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune akkam jirtan daawwattoota channel YouTube Hussen official ga har akkata Facebook keessan namni biraa yoo xalafiraate haala kamin akka baroo hundeessan jechuudha. Facebook account keessan namni biraa yoo seenee raate fageenya irraa yoo dhiqqata bilbila isaatiin seenee jiraate haala kamin akka arguu dandeessanu ofirraa balleessuu dandeessanu isin barsiisaa jechuudha. Facebook keessan dhiqqata namni emailiidhaan yookaan kompiitaraan fageenya taa'ee bilbila isaatiin yoo dhiqqata Facebook keessan keessa seenee raate eessarratti akka arguu dandeessanu akkasuma nama sana of keessaa balleessuu haala itti dandeessanu isin barsiisaa jechuudha. Akkaataa messenger keessan itti yoo namni xalafiraate argitanii of keessaa balleessan viidiyoo asirra jiru kana ilaaltanii akkasuma messenger keessan namni fageenya irraa yoo seenee raate tanii ofirraa balleessuu haala itti dandeessanu viidiyoo kana ilaalaati messenger keessan dhaqaatii to'adhaa akkasuma eeggadhaa isin jedha. Namni karaa messengeraatiif karaa Facebookiitiin gonkumaa isin xalafuu hin qabu jechuudha. Facebookiinii fi messengerri walii wajjin deema. Har'a keessan agarsiisu Facebookiidha. Facebook yoo dhiqqata namni biraa seenee raate akkasuma akkuma messengeraa Facebook qofa xalafee yoo jiraate bilbila kan keessan hunda argachuu danda'a jechuudha. Akkaawuntiilee Facebookiinii fi messengerri walii wajjin deemu. Kana jechuun messengera Facebook yoo xalafee bilbila guutuu irratti wantoota isin dalagdan hunda isin baruu yookaan isin arguu danda'a jechuudha. Waruu ilaaluu danda'a jechuudha. Namni takka yoo dhiqqata Facebook keessan xalafee jiraate jechuudha. Kana isin agarsiisa namoonni channel YouTube Hussen official kana hin beekne subscribe gochuudhaan viidiyoolee baay'ee jala jira. Jala galaarraa baradhaa viidiyoo kana yeroo viidiyoo dhaggeeffattan dhugaa laayikii tuquu hin dagatina. Yeroo baay'ee laayikii tuquu hin dagatina. Waan akka isinirraa hin hir'isu laayikii tuquun hamlee guddaa naa kenna waan ta'eef na jajjabeessa waan ta'eef laayikii tuquudhaan yoo si danda'ame guruppii adda addaatti share gochuu hin dagatina. Bilbilaa yoo seenes kompiitaraa yoo seenes bakka itti arguu dandeessanu akka isin agarsiisu jechuudha. Facebook irra geessentanii gaa Facebook irra geessentanii tuqaa sadii harka mirgaa harka bitaa gubbaa jiru tuquudhaan keessanii seentu. Sana booda ol taa'uudhaan setting and privacy bakka itti kana keessanii seentu. Sana booda ol deebuudhaan bakka setting kana tuqxu jechuudha. Setting irra tuqxanii haala kanaas ni baasa. Akkaawuntii Facebook guyyaa guyyaadhaan update ta'aa waan jiruuf setting jijjiiramee dhufuu danda'a. Waan akka isin hirkaa hin banne duraan asirratti maal jedhee baasa Simovin account center jedhee baasa. Hammoo kan koo qofa ta'ee hin banne yookaan kan nama hundaa ta'ee hin barre malee meta account jedhee baasa. Asirra tuqxu jechuudha. Kan keessa yoo dhiqqata Simovin account center jedhee isin baase achumarra tuqxu jechuudha. Sana booda ol taa'uudhaan yoo dhiqqata login and security bakka inni barbaaddu yookaan immoo irraan gadii masana security login jedhee isin baasa yookaan kamiin baasa security login jedhee baasa yookaan immoo yoo inni haala kanaan baase irraa ol taa'uudhaan as keessatti illee baasuu danda'a kan keessan jechuudha. Yoo dudduuba kaatti baases security login security irra tuqxu yoo inni immoo achitti baasuu irraan gadii kaatti baases ol taa'uudhumaan where your login bakka itti kaarra tuqxu jechuudha. Nama Facebook keessan seene baruudhaaf where your login bakka itti tuquudhaan keessanii seentu. Asirratti yoo seentanitti haala kanaas ni baasa. Mallattoo xiyyaa profaayilii fi lafiitee jirtu tuquudhaan gara fuula duraa yeroo deemtan bilbilli baay'ee irraan gadee kaa jiraachuu danda'a. Hamma kan kowaata kan jiru Facebook qofatiidha waan of keessaa loogawutii godhee jiruuf hammallee seenee hin jiru waan takkaa jechuudha. Kan koo amma keessa jiru kun messengerumaa fi Facebook qofatiidha jechuudha. Kan keessan irraan gadee kana kan inni jiraachuu danda'u. Yoo dhiqqata namni biraa bilbila kan keessan kompiitaraa yookaan immoo bilbila yookaan lakkoofsa bilbilaa fayyadamuudhaan yookaan iimeelii fayyadamuudhaan bilbila keessan yookiin dhiqqata iimeeliidha yookaan lakkoofsa bilbilaa argatee kan inni seenuu danda'u paaspoortii Facebookiitti kanuma jechuudha. Maaluu fayyadamee yoo namni seenuu raate irraan gadee kanatti maqaa bilbila nama sanaas ni baasa jechuudha. Nama fageenya irraa Facebook keessan seenee jiru. Kompiitara ta'ee akkasuma yookaan bilbila ta'ee maqaa bilbila nama sanaa ni agartu. Awwalatti kan argamu maqaa bilbila keessaniiti keessan awwalatti argattan jechuudha. Maqaa bilbila keessaniiti. Maqaa bilbila keessanii fi lafiitiin mallattoo xiyyaa tuqxanis haaluma kanaas ni baasa. Maqaan bilbila keessanii yeroo baay'ee awwalumatti argama jechuudha. Kanaafuu isin maal gootu asirratti irraan gadee kanatti maqaa bilbila nama sanaa kan jalleetti maaltu mul'ata log out mul'ata select device to log out bakkeetti kun keessaa balleessidha maqaa bilbila nama biraa sana maqaa bilbila nama biraa yookaan kompiitara nama sanaa keessaa balleessidha kun select bakkeetti kaa tuquudhaan keessaa log out gochuudhaaf select bakkeetti kana yeroo isin tuqxan right irraan gadee kana yoo 3-4 ta'es right itti isinii kaa'aa jechuudha. Sanduuqa yookaan maqaa bilbila nama biraa irraan gadee kana yoo jiraatellee raayitii itti isinii kaa'aa jechuudha. Maqaa bilbila nama sanaa irraan gadee kana yoo jiraate jechuudha. Maqaa bilbilli namoota biraa yoo irraan gadee kana jiraate raayitii itti isinii kaa'aa jechuudha. Sana booda loogawutiin kan jallaatti mul'atte jechuudha. Loog awut bakka itti yeroo isin tuqxan loogawutii isii kana tuqxu jechuudha. Yeroo loogawutii gootan garuu kan nam takkaa yoo dhiqqata shakkii irraa qabaate koodii erguu danda'a karaa waasappii yookaan karaa iimeelii yookaan lakkoofsa bilbilaa isin Facebook irraan banattan irratti verification koodii seenuu danda'a. Isin ta'uudhaaf
kan inni koodii isin ergu malee waa biraatiif miti. Yoo dhiqata paaspoortii Facebook keessanii hin beeknedha kan inni kana godhu. Yoo dhiqata paaspoortii Facebook keessanii beektan akkuma koodii kanatti isin deebisaa jechuudha. Yeroo baay'ee yoo dhiqata paaspoortii Facebook keessanii beektu yoo ta'e jechuudha. Deebitanii loogiin bakka itti ilaaluudhaan mallattoo xiyyaa tuquudhaan ni ilaaltu. Namni sun argamuu hin danda'u jechuudha. Bilbila keessan ziizi device jedhee kana isin baasa. Bilbila keessan qofa ta'uu bartu jechuudha hamma asirratti. Ziizi device jechuun bilbila kan keessan qofa. Nama sana keessaa baaftu yeroo isin loogawutii gootan garuu kan nama baay'ee maal gaafata? Verification koodii isin ta'uudhaaf karaa WhatsAppii erga yookaan immoo emailii keessan isin agarsiisuudhaan koodii emailatti isin erguu danda'a. Kan inni kana gochuu danda'uuf yeroo baay'ee Facebook kana keessa yoo isin Facebookii kana keessa loogawut nama gootanii hin beekne yookaan kanaan dura loogawutii nama hin godhin sana isin gaafata jechuudha. Kanaafuu haala amma isin agarsiise kanaan Facebook keessan keessa namni biraa fageenya irraa Hussen jiraate arguudhaaf ofirraa balleessuu dandeessu jechuudha. Kabraa emailii aanillee karaatti arguu dandeessanu meetaa akkaawuntii tokkodhaan yoo barbaaddan emailii aanillee yoo dhiqata namni Hussen jiraate karaatti baruu dandeessanudha. Inni amma isin agarsiisuu deemu kun email akkaawuntiidhaan jechuudha. Where you login kan jirra asirratti email from meetaa bakkeetti kun ni mul'atti. Mallattoo xiyyaa tuquun gara fuula duraa deemtan emailii nama sanaa isinii baasa yoo dhiqata jiraatedha kan inni baasu kan koomma hin jirudha. Yoo hin jirre yoo jiraate isinii baasa security yookaan emailii namsu seeneen yoo namni sun emailii nama sanaa yoo hin jirre haala amma isaan koo isinii baasa kanaan isinii baasa hin jirudha jechuudha. Kanaafuu emailii fi maal fayyadamanii akka jira Facebook keessan login godhan maqaa bilbila nama sanaa achitti kompiitaraa wajjin bakka hammaatti kompiitaraa wajjin isin agarsiisa jechuudha. Kanaafuu asirratti Facebook irraa haala kanaan nama bilbila keessan cabsisine Facebook akkaawuntii seenee arguu dandeessu. Kabraa Facebook akkaawuntii kana namoonni hin beekne irra tuquudhaan follow gochuudhaan Facebook kana jalaa viidiyoo baay'ee jala jira. Bakka riilii kaachuudhaan viidiyoo hedduu jala baradhaa viidiyoo barnoota wal qabate baay'ee jala jira. Namoonni Facebook kana hin beekne follow gochuudhaan achi irratti guyyaa guyyaan na hordofuu dandeessu. Akkasuma waa'ee Facebook irraa waa'ee Messengeraatii wal qabatee Telegiraamaa wal qabatee gaaffii isiniin galle waa'ee YouTubeetii wal qabatee YouTube banachuutti fayyadamu Telegiraamaa fi TikTokii banachuu Facebookii banachuudhaan wal qabatee waa'ee paaspoortiilee sooshaal miidiyaatiin wal qabatee waan isiniin galle jaate komanteetti na barreessaa bifa viidiyootiin isiniin dhiyeessa isiniin jedhaa gaaffii haala kanaan gaaffii qabaattan komanteetti na barreessaa viidiyoo kana akka namoota hedduu bira ga'u laayikii fi sheer na gochuu hin dagatinaa isiniin jedhaa barnoonni irraa asumatti dhaabata barnoota kutaattan hanga walitti deemutti nagaan turaa galatooma.